رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي الكرام، obboleen kiyya kan dhiiraa dhalaadhaa guddaa kabajamaa, ummanni islaamaa ummata kabajaa qabu, duuba kan Rabbiin mana isaa keessatti walitti isin qabee, akkuma reefuu dubbannee gorsa keenya ka duraa keessatti walii himne, kadhuma sun taha. Bakkiti kadhaatuni bakka jabduu irra deddeebi'anii namaa galchanii. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa takka ifirra kaa'ee, waa takka nurra kaa'e. Nuti waan inni nurra jiru itti yaaddoo, wama nurra kaa'e irratti, wama nurra kaa'etti jaajjabaachuu qabna. Ta Rabbiin ifirra kaa'e seenuu hin qabnu. Rabbiin Quraana isaa keessatti "وقال ربكم ادعوني أستجب لكم" jedhe. Rabbiin keessan na kadhaa isiniifin qeebala isiniin jeeja. Nuti wanni nurra jiru isa kadhachuu. Wanni Rabbiin ifii ifirra kaa'ee nuu qeebalu. Nuti wanni harka keenyaan qabannee itti harka marannee jajjabaachuu qabnu kadha. Kadhaa hogguu jennu, obboleessa kiyyaa, kadhaan ta addunyaan nama milkeessitu, ta akhiran nama milkeessitu, ta azaaba qabriidhaa bakka nam tokko si biraa yaa'ee kophaa ta'e jirtu sunitti illee nama fayyaddu. Akhiratti as teenyee, akhiratti warra akhiraa jiru yoo kadhanne, ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa furmaata isaanii kennuuni. Kadhaa jechuun addunyaan nama fayyaduu dhiisii akhiratti illee ta nama fayyaddu waan taateef, kadhatti haa jajjabaannu. Wama nu dhufee nu jabaate cufa gatteenyee yoo Rabbii keenyatti himannee, Rabbiin furmaata nuuf laata jechaadha. Tanaaf kadhaan waan nama arkamsiisu qabdi, waan namarraa balleessu qabdi. Kadhaan akkuma salaataati. Wanni kadhaa namaa arkamsiisu, akka kadhaan ta'e siiqee balamtoonni namaa godhaa, tokkoffaan Rabbuma kadhachu, qulqulleessu. Kaati kadhattu Rabbuma kee bichaa ta'u. Qalbii tee keessatti kan naa qeebalu, kadhaa tiyya tana naa qeebalu Rabbii kiyya malee hin jiru jettee ikhlaasa qabaachuudha. Lammaffaan kajeellaan tee jabduu ta'u. Kajeellaan ati Rabbi irraa waan barbaaddu kajeeltu sun kajeellaa shakkiin keessa jirtu ta'uu dhabdee, kajeellaan tee kajeellaa jabduu ta'u. Sadaffaa tawbaa, gama Rabbii keetii maasiyaa keessa jirtu irraa deebitee, yoo nama miitee jiraatte, miidhaallee yoo jiraatte, oomfii waliin jedhanii zulmii bakka deebisaniiti kadhaan namaa haqee balamtu. Afraffaa waan nyaataniis, yoo nyaanni kee haraama qabaatu ta'e, nyaata kee tolfachuudha. Dhugaatii tee tolfachuu. Akkasuma ammaas kadhaa keessa wasanaa bahuu irraa fagaachuu. Kadhaan tun wasanaa baheessa qabdi keessatti. "إن الله لا يحب المعتدين" jedha. Wanni kadhaa keessatti itidaanni wasanaa baheessi waan Rabbiin hin kadhatinaa jee jira. Ta muree murteesse takkasiifaa kadhachuu dhabdee, hogguu kadhattullee hisaabarra lallabuu dhabdee, sodaa Rabbiitiin khushuu'aan kadhachuutu wasana kadhachuu jedhama. Wasanaa bahuun kana. Shanaffaa murattee jazmii, kadhaan ta'e jazmii murannoota qabaachuu. Eega hulaa Rabbii dura teesse achii ka'uu dhabdee, eega naa kanni jette murannootaan kadhachuudha. Akkasuma torbaffaan hifachuu, qeebaltii tana hifachuu irraa fagaachuu qabdate. Rabbiin siifiin kan na je'ee eega ifirra kaa'e, ati wanni jabaachuu itti qabdu kadhumatti. Saddeetaffaan dalagaa hedduu, dalagaa gaarii heddummeessuudhaatu akka du'aayin namaa qeebalamtu namaa godha. صالح الأعمال heddummeessuu. صالح الأعمال hogguu jennu, tanuma duraan itti jirtu salaataas haa ta'u, sadaqaa heddummeessuu, gaariin nama yaamuu heddummeessuu, hamtuu irraa nama dhoorkuu heddummeessuu, waan silaa gaarii jedhamu kana kadhaa ta'e dura heddummeessitee dabarsuutu akka qeebalamtu kadhaa namaa godha. Akkasuma ammaas sunnaadhaan eega fardiitii illee sunnaan gama Rabbii dhiyaachuu jaalala kanna namichi jaalala harkate kadhaansaa isaaf qeebalamti. Sunnaa salaataallee, sunnaa jala rawaatiba jala deemtu ta duraa booda, sunnaa mutlaqaa fi sunnaa muqayyadaallee heddummeessuu jechuudha. Akkasuma amrii fi naahii heddummeessuu. Akkasuma ammallee haadha abbaa gaarii dalaguu. Namni haadha abbaan isaan du'inii jiraate, dacha'ee oguu Rabbi kadhaa deemu haadha fiitiif tursiifachuu, haadha fi eebbisiifachuu, haadhaa fi abbaa fi gaariitti dalaganii jala kufanii. Kadhaa tiyya tana Rabbiin kadhaa, Rabbi si haa qeebalu je'aa jedhanii gaarii itti dalaguu. Akkasuma ammaas yaroo eeggattee kadhatta. Fursaa jedhaniin. Yeroo qabdi imma akkuma shanyiin yeroo qabdutti, hajjiin yeroo qabdutti, salaanni yeroo qabutti, kadhaan yeroo qabdi. Kanuma gizee hundaas namaa qeebalu yeroo irra namaa qeebalamtu qabdi jechuudha. Yeroon irra namaa qeebalamtu tokkoffaan yeroo akka sa'aa jummaa keessa jirtu tana ilaala. Jummaa kana keessa imma sa'aa takka takka Leeylatul Qadrii kaa'e Rabbiin. Sa'aan sun bakka tana jirti namni beeku hin jiru. Ammoo irra hedduun riwaayaadhaa asrii booda jedhan. Karraa kajeellaa guddaa qabdu. Ati kasumaas tahee qalbii teessan keessatti kadhaa amma jirru tana bakka amma irra jirru tana qalbii deebifattanii sujuuda keessatti illee ogguu salaata irraa baane illee namatu yaada qabaattanii kadhatuun namarra jira jechaadha. Tanaaf obboleen keenya yeroo sun barbaannee kadhatuun nurra jira jechuudha. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، obbolee kiyya kabajamoo, kadhaan ammaas waan namarraa deebisu qabdi, akkasiin qeebalamna ta gootu. Tanaas irraa eeggachuu qabna. Ogguu Rabbi kadhasseenne sun maal faadha? Jerjerfachuu. Jerjerfachuu ogguu jenne, amma nuti fakkiif amma nama hundaaf kadhanne, aalama guutuudhaaf aboo kadhatanii waa hin agarre, kadhannee kadhannee waan hin qeeballe jechuu irraa fagaachuu qabna. Eega kadhanne harkata bira teenyeetuma intizaara farajaa eeggachuu qabna, Rabbiin nuuf kanna jecha. Lammaffaa, haraam nyaachuu irraa eeggachuu qabna. Haraam yoo nyaatan kadhaan teessi hin qeebalamtu. Sadaffaa, murannoota xiqqeessuu irraa fagaachuu qabna. Murannoonni keenya murannoota jabaa ta'uu qaba. Afraffaa, wasanaa bahiinsa irraa kadhaa keessatti eeggachuu qabna. Kadhaa shari'aan nu hayyamte, waan shari'aan kadhaa nuun jette kadhachuu qabna. Haraam kadhachuu hin qabnu, reema muru kadhachuu hin qabnu, waan adda addaa kadhachuu hin qabnu. Shanaffaa, amrii nahii lakkisuu irraa fagaachuu qabna. Yoo amrii nahii lakkifne, hamtuu kanatti ijaan garru, hamtuu dhageenyu irraa dhaabbadhaa yoo jechuu baanne, kadhaan teenya nuun qeebalamtu beeka. Shanaffaa, ghaflaa. Ghaflaan nama gubba baatee daguun, akkanumatti osoo ibidda balbalu jiru kana garuu akkanumatti yoo yaane, ghaflaan namarratti injifachuu, shaawaan namarra baachuu, fadhiin namarra kutuu jedhanii ilaala. Akkasuma yaqiinni xiqqaachuu irraa fagaachuu qabna. Yaqiinni keenya, Rabbi beekuun keenya jabaachuu qaba. Jabaachuu, guddachuu qaba yaqiinni. Akkasuma ammaas diliin guddachuu irraa fagaachuu qabna. Dilii xiqqeessaa deemuu qabna. Namni hin dilooyne hin jiru, nu cufti ummata dilaawoodha. Halkanii guyya dilii dalayna. Obboleen keenya ni beeyna, Quraana hadiisni halkanii guyya nurra qara'ama. Waan diliitiis barree jirra. Waan Rabbiin dhoorkee fi ta Rabbiin ajajees barree jirra. Waan taheef wal miidhuu fi badii dalaguu irraa afaan keenyaan, yaada keenyaan, qaama keenyaan irraa fagaachaa deemuudhaatu nu barbaachisa. Wanni kadhaa namaa akka namaan qeebalamne godhu kunoo tana jechu, obboleen kiyya. Tanaaf Rabbiin keenya nuuf kanna, abdii jabdu qabna, Rabbii keenya ni beeyna, duraan kadhachaa arkachaa turre, guyyaa halkanii kadhachuu jira, Rabbiin nuu kannu jira, harki isaa nurraa hin deebine. Tanaaf rajaa'inni keenya jabaachuu qabna. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا يا مغيث، اللهم أغثنا يا مغيث، اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين، اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين، اللهم لا تهلكنا بالسنين والقحط يا رب العالمين، اللهم ادفع عنا القحط والسنين يا رب العالمين، اللهم ادفع عنا الجوع يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الجوع فإنا بئست الدجيع، ونعوذ بك من الخيانة فإنا بئست البطانة يا رب العالمين. اللهم جللنا سحابا كثيفا قصيفا دلوكا دهوكا تمطرنا منه رززا كتكتا سجلا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم.